Ati nan naaf beekaa ati qixaaxa kiyya naaf beekaa qixaaxa nu yaa. Dhagaa boqodho golee, dhagaa boqodho golee, si jaallanna, si jaallanna. Ka warra azaabaati tittiin addaa qabi. Afaan La kee walitti ilaha qabi. illallah, la ilaha. Qabi. Yaa kuullee wallahi si dhumatti kuullee iyyadhu. Obsan. Wayyee. Iyyadhu boo. Wallahi rabbii kiyya naa gargaaru. Oromooti kiyya maaliif sodaattan qoy. Gilaabiin haa kaakaa. Isin amma namni kana keessa gilaabiin takka hin jirtu. Nama 2000 fi waa keessa gilaabiin takka hin jirtu dhugaa rabbi. Gilaafii namni qabu hin jirtani gilaafii naa kaa. La ilaha illallah. Yeroo gilaafii amma gilaafii naa kaa keessatti bombaliinoo naa kan namtu hin dhaqqabna. Amma isin 10,000 jettettanii sodaatina 10,000 oo illee kan itti mootan hin beeku. Bilaafiin kaanii jira dhumartana egaa. Amannaa. Hayyees keessa naa kanna. Gargaraa. Bilaafiin kaanii jira. Amannaa. Yes. Gadi gilaafi gadi isaa gilaaf gilaafi gadi. Please amannaa. Gilaafii kana keessa naa kanna. Gilaafii kana keessa naa kanna. Bilaafiin kaamee jira please. Bilaafii kana hara dhoo'ee gahee galagisanii irraa leesanii please. Please. Amannaa gargaaranaa isin jedhu. Yaa boo eenyummaan na sattara yaa boo eenyummaan na sattara yaa oram tokko na sattara. Cirrachi mataa keessaa gooti jira. Cirrachi mataa keessaa gooti jiru. Wayi akka itti mataa kiyya kana cirrachi inni ayxamu. Aarii kootti baadha fuulleetti. Fuulleetti adabbii tokkoffaa bishaan haayilaandii Mubaarik tokko. mataa kaya Mubaarik afaan walitti qabattee teessa mataa isaa obboleessa kiyya. Bishaan haayilaandii tokko waan hundi. Taa dabbii ati hin beektu naa taa dabbii ati zero dhaggeeffadhu takka zero jira please tapha okkichaan akkana na jalaa hin Tokko tokko. banne naaf eegaa please. Wayi mamma bayaan Akka jookar jalaan guban. gilaafii qabda jookar. Jookar Please. gilaafii qabda ishii. Tapha tokkichaa kana please. Tapha tokkichaa kana please. Tapha tokkichaa kana please. Yakka baraa kuullee hadha. Yaa rabbi sattari yaa Tapha Allah. tokkichaa kana please. Yaa Tapha rabbi mara tokkichaa yaa kana. rabbi najja. Gilaafii Kuullee qabbaramtu hadhe. tapha tokkichaa kana please. Kubbaa afuufaa iddiriitti ma kuullee. Tapha tokkichaa kana bichaa please. Sadiin baay'is sadiin Yaa baay'is. asirratti waan qabdan. Oromoo. Amannaa argara please. Amannaa Akka sadii baay'is. argara. Tapha tokkichaa kana amannaa argara asirratti. Sadiin baay'is. Sadiin baay'is. Asirra waan Sadiin qabdan. baay'is, ishii. Asirra waan qabdan sadiin baay'isa. Carraa asirra carraa asirra laalina carraa waan qabdan asirra naa kannaa carraa sadiin baay'isa. Keessatti lama taati. La ilaha Thank you so much. Sumayyaa kana ta'u. Habibi. Dhagaa boqodhu Waan qabdan asirra naa kannaa. Ijoollee kana Dhagaa boqodhu kuullee si jaallanna si jaallanna si jaallanna kuullee mul'anni kee yoom badaa kuullee qabsoon kan keetti fufaa. Dhagaa boqodhu kuullee dhagaa boqodhu kuullee si jaallanna si jaallanna. Sadiin baay'isa carraa bareedaadha kuullee. Yaa Oromoo carraa bareedaa kana maa dabarsitan Oromooti nama 2300 garuu namni gariin bara kana harkaan qabatee ilaala silkii ni beektanii. Amma mee waa takka isinitti hima. An harka kiyyaa wayin kan nadhaa Oromooti isin abdadheen taa'u jiraame. Silkii kana dura keessa hin taa'ina. Harkaan naaf yaala harkaan bakka waan takka nan fayyadu. Haa faana sareen naa kan nuti obboleessa kiyya. Tigree Tigraay. Faana sareen naa kan rabbisaan. Ililli lama naa guutaa dhungoo takka naa guutaa dhungoo takka dhungoo takka narra amma dhungoo takka naa banaa gafaa dhungoo takka naa banaa dhungoo takka naa banaa dhungoo takka takka kofiyyaa lama. Dhungoo takka takka kofiyyaa lama. Yaa akhi dhungoo takka. Ah. Bilchaataa kiyya galatoomi. Ah. Dhungoo takka ammaa naan banee amma dhungoo takka an banamee fachi. Galatoomi bilchaataa kiyya. Bal'aan namni illee kun maaf irraa gootaan beeku I don't know. Galatoomaa garuu ulfaadha. Akkana bilchaataa kiyya galatoomi. Bilchoo kiyya galatoomi. Ah, mangisti, I love you. Itti muddi. Akkana. Asirra ni baay'isaa naa kanna asirra ni baay'isaa. Weenyu na dhaqqabe yaa rabbi. Wayne, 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 wayne jee gurbaan. Abee. Wayyoo, wayyoo, wayyoo. Amma Oromoon dhabdeetii beekaati malee. Ah, galatooma. Ahmaddiin galatoome. Sultaan galatoome. Galatooma. Bilchoo kiyya galatooma ulfaadha. Ulfaadha dhugaa rabbi. Ilillii namaa kan nama kannaniif nama jaalataniif ilillii sanatti quudhan malee nama hundatti himtu dhugaa rabbi. Ulfaadha walaa ulfaadha. Galatooma. Eh, Oromiyaa. Oromummaa galatoome. Ulfaadhu. Ilmaan galatoomte. Fuullee. Fuullee. Wayyee wayyee. Adabbii tokkoffaa bishaan ayiraandii xiqqaa tokko dhudhaa adabbii lammaffaa Baari dhiifama qabaa walitti dhiifama biyyoo sitti naquu hojjete achi qitaayitii amma bayaan Baari qabaan dhaggeeffadhu. Saalaa kana bira. Fuullee Qabi afaan dhaggeeffadhu. Wayyee kanaaf Adabbii kanan lammaffaa galatoomte. Mahammad Bayaan Ubaarik biyyoo mataa keetti Ubaarik naquu kooti dhiifametti. Ubaarik ati nama guddaadha maaliif na aarsi feeta Dhiifama obboleessa qabi afaan tooretti qulqullaa'aa kiyyaanaa beekam booti si wajjin Eebii eebii maal abbaa keetii qabi afaan tooretti walla biyya hin aarsini taa'e. Kan na keessa jiru kun biyyee dhalaa bahu diddii jirtu naamusa kee godhi ofitti. Ayyuu ni Yaa dhiifama si haa gaafattu kaa dhiifama si gaafachiisaa jira adabbiidhaan. Haa taa'e ati nama guddaadha obboleessa kiyya dhiisi naa siin jedhe haa taa'e obboleessa kiyya. Dhiifama si Walaa gaafachiisaa biyyaa kun biyyee dhalaa. Walaa biyyeen narraa bahu diddee jirti. Allah Allah Allah. Wallahi qasaman Fuullee billahi. keenya bareedduu dhiifama si gaafachiisaa Shimmintoodhaati wallahi wallahi. Dhiifama gaafattaa adabbii lammaffaa. Boodi hawaati naamusa kee ofitti godhe obboleessa. Boo isin mucaan kun naasisiise dhumarratti na gaalaafatani. Please na eega. Mubaarak afaan kee walitti qabi. Nama guddaadhaati. Ijoollee tana follow na godha. Akka nama Jara lamaan kana rifeensa akka nama rifeensa Family akka jara nama lamaan kana follow na godha. Ahmadii akka nama illee rifeensa hundi akka nama hundi rifeensa isaanii guddaa follow qabu na akka nama rifeensa qabu akka nama rifeensa Thank you so much. Hundi guddaa keessan maamiyyee maamiyyee obsi godhataande akka nama rifeensa guddaa qabu godhataa bara mataa isaa rifeensa safii godhe Mubarak, Mubarak, Mubarak. Hinaasa'u maammee hinaasa'u. Arra booda waa dubbatte taanaan naamusa ofitti godhe. Way push na godha gilaabii qabdani gilaabii fayyadama gilaabii fayyadama wayyee gilaabii fayyadama. Marte timing kee gata. Timing kee gata. Timing kee gata. Timing kee gata. Nagaa boqodhu. Boo ati kootu bu'i ati kootu bu'i kootu bu'i qottoo kootu bu'i gata. Bu'i gata. Ishii jala dhaqee na tumee cirracha natti na dhaqeeti as gubbaa taa'e qixaaxa tokkoffaa. Tokkoffaan maalirra? Injini nama dhaggeeffadhu seeraan. Qixaaxa tokkoffaa. Dhaggeeffatan jiru. Haa qixaaxa tokkoffaa barbaree kana fidi deemi. Ayyee. Barbaree kana fi idiiti. Saala kanatti gannaa gabbaratee biyya qaali. Haa nama dhaggeeffadhu. Barbaree kana fi idiiti saalatti gannaa qi. Waa xiqqasho bishaan itti godhi. Fuulatti akkanatti dibadhu fuula sirraa kaasla asirraa ija bani qara dibadhu guututti dibadhu taa'in. Adabbiin lammaffaa. Shintibeetii irra dhayxeeti afaan shintibeetii keessa gakkeessa mataan gakkeessa bilbila namni siifaa qabu ulatta. Adabbiin sadaffaa. Adabbiin sadaffaa. Biyyee tana fuuteeti horofa. Biyyee Oromni jiru bakka tana. Oromni jiru. Biyyeen hin jirtu. Biyyeen hin Wallahi jirtu. Riyaad jira hin jiru. Hin jirtu wallahi Riyaad hin jira maqaa rabbi. Wallahi hin jirtu. Okay. Biyyeen hin jirtu miti. Sitti haadha kan bu'e. Sitti haadha kan bu'e. Rakkoon qabu dhaabbadhu dhaabbadhu dhaabbadhu. Wanti irratti fannifaman hin jirtu. Hin jirtu wallahi Ati warra irratti fannifaman maqaa rabbi. Gibbii keessa moo? Hin jiru wallahi gibbii hin qabnu nuti Riyaad magaalaa guddoo Shaamboodhaan keessa jira hin wajjin jiru. uffata amma jirtu kanaan shaamboodhaan shaamboo hin qabdaa miti shaamboo dhaqxee bishaan uffatuma amma jirtu kanaan uffata siin baaftu akkanatti laa dhaabbatteetu uffata bishaan gifirratti gannaqxee jiifte shaamboon huccuudha qaamatti namatti maxxansiti shaamboodhaan dhiiqadhummas. Afraffaa adabbiin afraffaa kulle kushaabbii dhibbaan naa buutu Min dhagaatti. kushaabbii dhibbaan naa buutu. Kushaappiin siif kushaappiin siif Dhibba kushaabbii dhibba. Dhibbaa dhibbaa miti Dhibba gallas. adabbii kiyyaan siin jira adabbii kiyya afran keessaa filadhu dhaabbateetti. Kushaabbii dhibba Ayyee buutu. dhaabbadhu. Iyyaa kana Dhibba dubbatti ammas. qabadhu. Kaameeraa ciis. Kaameeraa ciis maaltu naan geeyan. Kaameeraa ciis ammas kushaabbiin ni beeka amala kushaabbiidha. Warabbi kaaba. Daa'iman qabi kaameeraa qaqama kaameeraa qabi hootu. Hootu hin baqatanii hootu. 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 Obsi qaba isa achi jira obsi boo. Maal naaf filatte qixaaxaa kiyya? Maal naa filatte? Ma'ee? Obsi nutti bishaan fida. Maal huccuu huccuudha kootu kootu haa kaameera fudhu kootu siin jira osoo natti namni huccuudha qayyaruu deemta maa qayyarta huccuu reef intala qayyaa jarte deebis maa Yaa qayyarta gabra omi qayyare. Wallaahi jijjiirra wallaahi. Kana qayyarree kana Wallaahi jijjiirra. Ati hanga reef intala maal godhu achi kottee ati. Obboleessa kiyya maal taate fooxan jijjiirradhe. Uffata maa jirjir eenyu jirjiri siin jee eenyu namni jirjiri siin jeete. Mama baya wallaahi laazim jijjiirra wallaahi wabillahi karim jijjiirra. Hayyee deemi kushaabbii dhibbaa deem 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 achi deem achi yala yala deem achi deem kushaabbii kaameeraa achiisi mas kaameeraa achiisi obboleetti kaameeraa achiisiti achiisi kushaabbii dhibbaa akkanatti ilaali miila asiin gad diriiritee akkana dudda hin beekanu deem deem deem. Kuullee kuullee. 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 Bushaabbii wayyaa ishii kuullee. Bushaabbii jilbeeffadhu. Nuti godhi nuti godhi sitti hima. Nuti godhi sitti hima. Qixaaxa kiyya irratti buusi. Shaawara seenaa us shaawara. Qixaaxa kiyya Shaawara irratti seeni kuullee. buusi. Shaawara seeni kuullee. Shaawara seeni kuullee jilbeeffadhuuti. Obbo Bushaabbiin dubartii jilbeeffatameetu. Qixaaxa kiyya irratti Kuullee jilbeeffatameetu bushaabbiin dubartii. Kuullee jilbeeffadhuuti. Maal godhe? Kuullee Maal godhe? Kana laa ilaa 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 ilaali ilaali kuullee. Maal godhe? Ilaa ilaa jilbeeffatteeti. Dhaqee. Wallaahi bushaabbiin dubartii jilbeeffattee jilbaan. Ilaa akkas ilaa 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 bushaabbiin dubartii. Ayyee usatti ni godha ni godha oon ayyame ni godha oon ayyame cal jeeti cal jeeti. Wallaahi akkas shaawara hin galin bushaabbii fudhu. Ayyee. Hai. Maal taate kan dubartii akkasii? Miuti irraa kaasi. Miuti irraa kaasi. Miuti irraa kaasi. Amma bayasii buutti jira. Akkas. Akkas. Buusi gaafati bijaa gadi buusi buusi. Ayyee nan bu'aa nan bu'aa nan bu'aa nan bu'aa nan bu'aa. Kunoo kiyya kunoo. Gadi bu just baa gadi buusi si nam namsa mee akkam godhu no asiin hin jehin no kaameeraa diddu wallaahi billaahi qixaaxa kiyya seeraan naa fudhadhu no hin jehin akkam jedhan kushaabbi akkanaa Kiyya jilbaan dhaabbachuu jira. Qubaan dhaabbachuu jira. Laal, Qubaan obboleetti. dhaabbachuu jira. Quba miilaatiin Obboleetti. dhaabbachuu jira kiyya. Obboleetti no laal kan mataa kiyya keessa jiru kun biyyee irracha naamusa kee godhu jedhee qixaaxa kiyya Shawaran naa seenaa fi kiyya salamaa kana. Kayyee deemi shanan akkanatti naa deebite eenyu shawwadda bara nama teekinooloojii fiixeeran ajuusa deemi fudhu naa qixa qixa jenna akkana jechuuti eenyu elmita fuuldura kana teesse eenyu jalaa elmatta baxbaaxa deemi shamba fudhu deemi shawara seen kana teesse eenyu shawwadde hin beektu ati nama guddaa kana ati waggaa fi shawwadde hin beektu ati dee Deemi shaamboo fudhu deemi shaamboo fudhu mas. Mubaarakiin kun keerii namaaf hin qabu ofirraa fageessa. Silaa inni Muhammad Bayaanii shawwade jeeti mi'ayyolan albayyeen fuuldura kanatti taa'e akkanatti kuusaabbii fuuldura dhayyeen eenyu shawwaden. Shaamboo fudhadhu miyyoo. Shaamboo fudhadhu. Je shaamboo Baxbaata. Allahu akbar. Way silki. Sa'atus way. Wallahi silki Muhammad Bayan ofitti kaaftee haaya ofitti hin kaafne jennaani ofitti kaafte. Wallahi silki jamaa. Nama guddaa kanaa wajjin taphatti seente lola keessaa bahuu hin dandeenye itti seente. Lola kana deemi yaammadhu mucaa sana qabi deema shaamboo qabi deema. Shaamboo dibadhu. Silki walaa jirtu. Kaameeraa achiis mas. Shaamboo na naqadhu. Ana waan takka je'uun hin dandeessu ajuusa. An yeroo qixxaaxa keetii zim jedhee tan si fudhadhan. Deemi. Ni shaamboo naqi matatti shaamboo ee naqi cak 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 godhi shaamboo kana laa gadi godhi cak godhi shaamboo dafi. Naqi matatti kana shaamboo akkanatti qaama hundatti rirrigi shaamboo huccuu hundatti dura bishaan jifadhu geema qabi. Geema qabi. Geema qabi. Qabi geema. Qabi geema na jala. Qabi geema qabi. Geema qabi. Joorkiin tokko joorkii obsidaati. Joorkii Mubaarik wajjin taphatan tokko natti ergee jira. Obsi jeyin. Obsi jeyin boo joorkii micaa Amaaraas. Obsi jeyin. Isaan natti erge jira. Qabi geema qabi. Geema qabi. Qabi sitti erganii. Baay'ee bakka geema qabu ishee. Kaameeraa sirreessi. Kaameeraa sirreessi geema qabi. Kaameeraa sirreessi geema qabi. Kootu geema qabi gaata. Geema qabi wallaa biyyaa tapha guutuu naa taphan takka qabi geema. Qabi geema eessa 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 jedha. Yalla achiisa kaameeraa achi qabi. Achiisa kaameeraa achiisa. Kaameeraa jajjala achii qaadee ani ofitti na shaambaa ofitti na nana kanatti qaama gadii kanatti gadi dibe achii kaameeraa jajjala achii. Kulle naamusa kee ofitti godhi kaameeraa jajjala achii. Kaameeraa naasi irreessa. Taaptaap naa godha namni 2000 kun ijoollee lamaan kana follow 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 naa godha. Gurmeessaa Ahmadii follow naa godha jara lamaan kana please. Family. Achii kigaamiyyoo adabbiin nu bira waan gatta taphni kun osoo hin dhumne asirratti waan qabdan tuuti. Asirratti waan qabdan. Lola keessaa baf. Guys, kaameeraan gadi dhadhaan hin mul'atu akkanatti jibii irratti gadi gadi bigaa obboleetti. Maal taate san achii kaasee arraba dhiisi. Arraba dhiisi ati nama guddaadha. Qixaaxa namaa seeraan fudhadhu. Anaa wajjin lola eegalte wallahi wallahi. Anaa adabbii namaa seeraan fudhatu. An biyyeen na keessa jira. Adabbii fudhadhu seeraan naa. Shaamboo ofitti naqi. Kaameeraa jala achii. Warabbil kaaba achii kaameeraa jala. Bilbila achii jala. Kuullee. Kuullee. Lola keessaa ba'an keenya ofitti ara goota achii. Achii fi adabbii keenyaa naa fudhadhu achii. Kaameera bilbila xiqqoo akkanatti gakka biraan akkana gakka kana kana bakka shoo akkana gadi qabi. Walla biyya bilbilli mul'ataan jiru. Jiitoo jiituu ta'uu kan asiin akkanatti arga. Waa xiqqasho mataa gadi qabi. Achi gijara qabi. Zaari zaari bishaan duubanaa jiidhu. Bishaan duubanaa jiidhu kolletaa. Ee naqi amma bishaan bakka akkatti duuba kanaan gad naqi wallaahi billaa hin jiru. Duuba kanaan hin jiru shaamboo gad naqi duuba kanaan. Wallahi. Shaamboo gad naqi miyyoo ati obboleetti bu'aan bu'aa haadha faateetu irra wayyaa yookaan bakka kanatti naa kan. Wallaahi wallaahi maali gootu of dhaaddee nama lola keessaa ba'uu hin dandeenye seenteeti bishaan naa of dibatti gad naqi asirratti waan qabdu. Deemi. Oromootti kan namoota. Seeraan naaf fudhadhu deemi. Shaamboo naan Namarra fujira rabbi ji islaama wallahi naqadde. Hayyeen dubbadhu deemi shaamboo naa naqadhu gama duubaatiin. Deemi. Akii naqadde obboleessa naqadde rabbis daadde. Shaamboo naa naqadhu deemi shaamboo naa naqadhu lamaan baay'isu. Lamaan baay'isu. Faxbaata. Lola seenne namni lola keessaa bahuu hin dandeenye hojii seentatti. Ne rigi achi garagal achi garagal bishaan garaatti duubatti ganna fi'a. Duubatti ganna jira. Naqi duubatti bishaan ganna. Duubatti ganna ganna asirratti waan qabdan gara. Waan qabdan asirratti waan qabdan. Kuma kana golli asirratti waan qabdan. Duubaan ganna achi garagalu kuullee duubaa achi garagal. Kuullee seeran kuullee ta'u. Kaameeraan kan kee mul'ataan jiru kaameeraa achii nutti asiin siqsiqanii achii. Kuullee achii siqi. Obboleessa isa garaan. Kuullee bilbila akkana gadi qabi. Kuullee seeraan naa fudhadhu. Kuullee adabbi diyanarraa hin bocalu. Bilbila gadi qabi. Sagaraa keessa jira bakka irra Sagaraa keessa feeti jiraadhu bar bilbila gadi qabi jennee bar nuti maal taate isaati. Nee bilbila akkanatti waa xiqqoo gadi qabi. Eewwa yes akkana qixaaxa jechuun gadi qabi. Gadi qabii seeraan naa fudhadhu. Kuullee. Bas hin taphatan. Bilbila gadi qabi. Yoo namarraan Kuullee bilbila gadi qabi. Okay, yeah. Yeroo haala kanaan Muhammad Bayaanii wajjin taphadha jee jechuu kana dhiisi ishee. Yeah. Kuullee. Kuullishaa. Kuullee. Kuullishaa. Hin kuulle. Afaan banee mana obsachuu jijjiirradha. Keessa kottu. Obsachuu jijjiirradha obboleessa. Kuullee. Kulle. Kulle. Laa silaan an shaba dulaa jaraa dhiisiif naan jennu jara malee silaan dhiisiif. Waqt baata na wajjin gagaganaa Muhammad Bayaan jettee afaan hin banin. Guyyuma tokko rasilii baate deeti. Baya Joorkii mucaa Mubaarak Musummaa saniin bide bay miskiin Wahii qonnamse. Adabbii itti deebisa moo Oromoo tiyya maal eegde rabbi. Adabbii lamaan godhaa fi akka isheen Oromoo tiyya. Laa laa laa. 3000. Tapha tokko sittan ergaa akka ganaa na maqaa kiyyan dhooynitti beek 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 tatan okkee Deema kana bani. Muhammad Bayaanii. Oromoo nama kuma meeqa jira mee rabbi jaan jala nama 3000 ho'i jira. Maal eegu jirta rabbi jaate. Mee osoo oggu takka takka godhoytan meeqa ta'a rabbi jaate. Akkana yoo godhoytan 6000 ta'u. Yaa akhi gurbaa kana harkaa na fuudhaa rabbi jaate. Bishaan inni naqa naquu qabu wallah. Sadiin baay'isa. Sadiin baay'isa. Kiyya afaan bal'aa kana. Sadiin baay'isa. Sadiin baay'isa. Sadiin baay'isa. Asirra naa kanna. Minigaalee takka naa kanna. 3000 ta'a. Ijoollee tiyya nama 3000 jirtanii maaf garaa na jabaattan qoy maa nama balleesse. Hin miliqu wallaahi. Wallaahi hin miliqu. Yaa akhi maaluma. Akkana jabaattana jabaadhaa sodaatinaadha. Bas waan qabdan naa kanaa rabbii jaa. Waan qabdan naa kanaa waan qabdan. Waan qabdan hin qosatinaa rabbii jaa hin qosatinaa. Hin qosatinaa waan qabdan naa kanaa. Hin boo wallahi hin boo. Hin boo wallahi takka dheessee hin beeku miidiyaa irra nama dheessee hin beeku. Yaasir kiyya galatooma. Tokko tokko maqaa isii sabboontu. Ani shaa galatooma. Isin ulfaadha wallahi galatooma. Hin sodaatinaa wallahi. Sila amma baay'isuu kana bakka baay'isu sanatti minigaalii takka ol darbitanii kuma meeqa ta'a? 6000 ta'a jechuudha. Itti fayyadama beeka namni sollaa sii galte itti fayyadama giiftii beeka. Kuma takkaan 3000 gootan dhungoota kanaa kana asirra naa banaa dafaadha na dura banata. Na dura banamtii fi dafaa 3000 naa dhungoota akka qofa naa kanna. Dhungoota kanarraa cufaa. Dhungoota kanarraa cufaa rabbi jaanarraa banaa. Dhungoota kanaa kana bas. Dhungoota qofa naa kana takka koofiyyaa lama naa kana dafaa onnee lama takka. Galatoomi Habibati. Karmeella. Hikmaa galatoomi. Hikmaayyee galatoomi. Sumee. Sumeen galatoomi. Isin dura cufamte isin duratti banamte rakkoon qabu abshiru. Abshir ni dhaqqabnaan sodaatina abshir. Nama dila kanaan jirta wallaa 2700 jechuun nama dilaa bar. Tap tap naa godhaa jabaadhaadha. Galatoomaa. Dhugaa. Akkana. Hikmaa galatoom. Yaasir. Yaasir kiyya galatoom. Hikmaayyee galatoom Habiibatee. Ulfaadhu hikmaayyee. Akkana galatoomaa. Akkana. Amma ni baay'isa sirannaa kana rabbii jaa harkaan hafuudha jira kana. Rabbii mana takka naa kennaan cufee jira bakka mana gaarii takka qofa naa kennaa barbaaddan. Mana gaarii takka naa kennaa namni kun koofiyyaa kaan onnee naa kennaa cuftan bakka san. Mana gaarii takka naa kennaa. Laa ilaaha illallah. Waan eegaa jookar kiyya akkana galatoomi jookar galatoomi jookee galatoomi. Mana gaarii takka naa kennaa. Cufu jirtan isa dhaqqabu jirtan laal minigaana takka irra daballaan cufnee jirra bakka isaan bakka tana bakka itti fayyadamuu qabdan laal sagantii 10 wayii qofa qabna sagantii 17 qofa qabna sagantii 17 qofa qabna naa kan waan qabdan asirratti fayyadamuun asirratti laal bismillah tawakkaltu alallah bismillah bismillah tap tap godha asirratti naa kana oh oh wayye. Maali boo xalaata kiyyaa achi dhaqe sagaleen ofiin banaa nutti iyya. Ijoolleen na seete. Nutti iyya. Afaan hin banin bana afaan hin banin warqaa deddeema. Kullee. Marquma itti Giftiin dalagu. deddeemtu kanatti Oo, afaan warreen jira fide. bantee kun harka walitti si marachiisaa hin jiru. An giftii wanti na warningi narra dhuftee jirti na fakkaata. Faalatto. Warningi narra dhufa giftii. Hee warreen keessa darbe waanuma kijibdi immoo kijibdi. Saba akka kanaa akka akkanaa kana dhiis. No. Saba akka akkanaa kana dhiis. Akkasii mee giftii warningi narra dhufee mee. Saba akkanaa kana dhiis. Jazbaa saba akkanaa kana dhiis. Hanna akka haadha baatee sanitti duraan namni qaama qabu kun hattummaadha beeka. Dhiisi waan akkanaa kana. Jazbaa dhiisi bilbila irraa achi bilbila achi sodaatamuu keeti bilbila irraa achi harka kennite warabbil kaaba adabbitan. Wallaahi mama baya wallaahi wabillaa kariim akkasi wallaahi. Warabbil Wallaahi, kaaba abbaan Islaamaa wanni kennamu hin jiru achi taayi. Taayi boo maal taati fayya qabda. Aboo giiftiin diddee jirtu warningi narra dhufe maal taate? Hin dhufna. Maal ta'e silaa fayyaan qabu? Nagaa maasalaam dhaabi. Asisale. An nama gisee wallaahi jee nan amanna hin fedhu. Ilmi namaa gisee wallaahi jee wal amanuu qaba si galtee. Kottu deebi. Wallaahi laazim. Waarnin An nama akkanaan fedhu. Inni nama qaree tokko wallaahi jennaan ilmi namaa wal amanuu qaba si galtee. An nama wallaahi itti naman an kijibu waan taateef wallaahi naa naagee. Kottu deebi yaani. Kirikiri Obbee qaba ijoo kottu qaba yaani. Deebi yaani kottu maa baata miyyoo maa baata. Maama bayaan Okay. obboleessa kiyya afaan Oromoo Takka zeeroo irra jiru. Takka Na zeeroo. dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Maama bayaan giiftiin narra warningiin akkanne wallaahi warningiin akkanne Amma bar ee bar takka zeeroo irra jirran jalqabe. Bara warningiin narra jira hin kan Kuttee. na bira afaan Oromoo beeku. Waan kutte gaama qabii geema. Yaa Wayi. obboleessa nama hayyibii kabajin taphachuu jira. Kuttee jirtiin Mee siin haati siin ati harka jedhama. duba ati harka ayyee ati harka duba ati Walaa harka duba biyya maa jechuun maa kijibda. Akkuma haadha baatee Ayyee harka duba Inummaan harka duba Gembooti buna waan Akkatiin taa'ee jira afaan. geetiin jazbaa qabi afaan kee walitti takka zeeroo irra jirra qoqqoba qabaadha. Yalla taaptaap itti mudda takka zeeroo irra jirra. Baqatuun hin jirtu lola Muhammad Bayaanitti Muhammad nama wajjin geema taphattu hunda oggaa nama garafte Muhammad Bayaan jette. Annanni yoo na tumee yeroo tokko fi lama qofa na tuma malee achi booda dhiqeetan gallaa Maama bayaan kun tapha sodaa miti bar waa'ee sodaa irraa hin jirtu. Giftii warningiin akkanne siin Giftiin namaa jabbaneessa. jetti zim jedhi si ilki jalaachi warningiin deemtu si warningi ofiifu warningiidha maal warningi si itti kennatu warningi Yaa kana moo isaa rabbi jedha. takka zeeroo irra jira waan ta'eef tapha tokkichaan wayiwaachisa gallakisa tokkichaan qofa na taphachii isa ijoollee lamaan tana fooloo naa godha please fooloo naa godha Amadii fi Gurmee fooloo naa godha. Follow naa godhaa ishee. Lakki amma sirraa ta'e jirti dhees no hunoo dalagaa hin jedhu lakki duraan warningi hin kenninu. Warningi kana kukkulee taa'e kullee taa'e kullee. Ababaa sagal na guta. Hin baqatte je. Ababaa sagal na guta. Ababaa sagal guta.